intalli abbaan ishee waggaa 60 abbaan ishee baadiyyaa keessa miila qullaa deema abbaan ishee waggaa 60 si mucaa waggaa 25 akka makiinaa qabaattu barbaaddi. Sababii hanga fikee barreesseef abaawoo itti barreessite itti guddiste asirratti sibiilaan fi murmurtee abaawoo itti barreeffatte. Smartphone qabu, computer qabu, internet qabu. That's enough to start a business. So addunyaa kana dhiiraan ala arguma ilaaluma yaaduma hin dandeessu. Warri feministii yaa kana of kalchaan jiru reality jiru laala. Dhiirra sanu yaannu caalaa hamma akka inni guddaa ta'e hin hubatama jedhee yaada. Bakka nama tokko amma kaatee nama kuma tokkoon influence gochuu dandeessa easily. Dhiira gaafa taatu dachee kanarratti guyyaa dhalatte kaatee amma gaafa duututti ati waraanatti dirree lolaa irratti bakka. Haala maqabatamaa amma jiru chaalenjiin dargaggeessaa maal sitti fakkaata? Chaalenjiin kama dhufu waan fedhe maan ta'in gateettiin ilma dhiiraa wanta hundumaa baachuuf qophaa'aa ta'uu qaba. Chaalenjiin jiru dargaggeessi jiru bara kana bakka 3 hojjechaa bakka 4 hojjechaa basic need ifaa guuttachuuf dhiisuu danda'a. Galiidhaan dhiira madaaluun sirriidhaa moo sirrii miti? Sirni gadaa dhiira si godha utuutti hin jaallate. Bakka sirni gadaa it is a perfect system. Perfect bakka dhiira tokko. Abbaan mana keessan jiru taanaan yookiin immoo ijoollee baay'een ijoolleen dhiiraa waggaa teenagerii isaanii abbaa malee jiraatu taanaan twice si'a 2 mana barumsaa drop out yaragalu. Waan social media irraa urgaa hojiin hin jiru. Energy morizoneet godhu laali. Keessa baanee gadi buunee torbaneen ajandaa nama dhuunfaa alanfachuu jalqabe. Dhiirummaan loyaalii ta'uudhaadha. Loyaal ta'e ofii keetti baqa ilma dhiiraatti miti hin qabdu miti gadi jettee hojjechuun dirqama keeti. Dhiirummaa eenyutu dhiira barsiisaa? Taa'i dhaggeeffadhu akka guddatte bari. Akkam jirtu maatii maree koonnarii kun maree koonnariidha. Maree koonnariin akkasiin mareettan isin jajjabeessaa yeroo deemtan yeroo teessan mareedhaa waan isin fayyadu waan nama miin irratti mareedhaa sababni isaa mareetaan gowwaa hin qabu. Egaa torbanni keenyaan irraa keessummaa 2 isinii qabadhee dhiyaadheera. Kana duras keessummaa koo turanii har'as deebineerra. Gara keessummaa keenyaatti tun darben dura torbanni darbe namoota komentii godhan keessaa nama tokko fillee badhaasna jennee waadaa gallee turre. Kanaaf mee dura abbaa badhaafamu ilaalleetu isa booda badhaafamaa torban dhufus asumaan gaaffii qopheessine gara keessummaa keenyaatti darbina. Akkuma argitan komentiin poodkaastii keenya torban darbe irra ture komentii 149 isaan keessaa gaatarii abbaa carraa eenyu akka ta'e walii wajjiniin ilaallaa si ta'uu danda'a abalu maqaa keessa kaa'iti. Birri 2,500 eenyuuf ba'a laatan ilaallaa piika wiinar baalii damboobii dhugaa dubbachuuf hojii keessan baay'ee namatti tola haaluma kanaan itti fufaanuun jedheera galatoomii baalii damboobii sooshaal miidiyaa keenya irratti gama feesbuukiinis haa ta'u inistaagiraamiidhaan nu dubbisuu dandeessaa qarshii 2,500 si badhaasna jechuudha waan komentii gooteef galatoomi. Gaaffiin keenya guyyaa irraa immoo egaa sirna gadaa keessatti umuriin itti lola baratan sirni gadaatti yerootti dargaggeessa umurii isaa yommuu ga'u lola barsiisu lola leenjisu jira. Yeroon itti dargaggeessi tokko sirna gadaa keessatti lolaaf qophaa'uu jalqabu umurii meeqaa hamma meeqaatti akka ta'e komentii irratti barreessaa. Namni deebii sirrii argate keessaaf illee nama tokko ammas qarshii 2,500 badhaasna jechuudha. Gara keessummaa keenyaatti darbina. Gama kanaan barsiisaa gammachuu iyyaasuu as jiru. Gammachuu iyyaasuu yaadattu yaada ji'a 8 akkas dura ji'a 8 dura dhimma sooshaal miidiyaa irratti poodkaastii keenya irratti dhiyaatee barumsa baay'ee bal'aa fi bareedaa hundumti keenya irraa barachuu dandeenyu nuuf kennee ture. Poodkaastii sana dudduubatti deebi'aa dhaggeeffadhaa sin fayyada. Gama kanaan immoo barsiisaa lamaan keessan barsiisaadha. Barsiisaa bal'inaas beektu Beel Akaadamii hundeessaa Beel Akaadamiiti. Booddee xumura irratti pilaanii keessan maal akka yaaddan waa'ee dhaabbata keessanii nutti himtu barsiisaa gammeenis akkuma kana dhaabbata hundeessaa jiru qaba. So bal'inaa wajjiniinis akkuma kana yaadattu egaa kan isaa sooshaal miidiyaa irra baay'ee naanna'aa ture dhimma kubbaa miilaa wajjiniin wal qabate ammas keessummaa keenya ta'ee dhufeera si'a 2 dhufte mini ammas si'a 3ffaa. Lama 3ffaa. Garuu inni itti lammata irratti dhufte
ka'umsa isa jalqabaati waan ta'eef isa akkuma tokkotti ilaala. Akkuma tokkotti fudhanna. Kanaafuu lammaffaa dhuftanii jechuudha. Isa lammaffaa dhufuu kan yaadadhu. Yaa kanaafuu lamaan keessanii isa lammaffaa dhuftan jechuudha. Mee waan baay'ee walii wajjiniin haasofna waan ta'eef irraa gaaffii tokkoon jalqabuun barbaada. Tarii egaa waan dabarsine qabna miti hundumti keenya waggaa muraasa dura dudduubatti deebinee yoo ilaalle masqaloon waggaa muraasa dura namni ta'e wayii tokko tureera gammeen akka kanaa bal'inaanis akkuma kana. Jireenya keenya immoo fooyya'insaaf yeroo hundumaa nama fooyya'aa ta'u gama yaadaatiin ta'uu danda'a sammuudhaan ta'uu danda'a qabeenyaan ta'uu danda'a gama hundumaatiin iyyuu nama fooyya'aa hafuuraan ta'uu danda'a karaa hundumaatiin. Gammeen waggaa 10 dura ture. Amma yoo dhufe akka bal'inaan si fuuldura taa'aa jiru kanatti gammee waggaa 10 dura dhufe si fuuldura taa'ee gammee wanti nuyi yeroos pilaanii goone akka nuyi itti jiraachaa turre gaariidhaa milkaa'eeraa karaa akkamiirra jirta siin jedhee gammeen waggaa 10 duraa yoo siin si gaafate deebiin kee maal ta'a? Gaaffii challenge nama godhudha. Yaa waggaa 10 duraa fi waggaa har'aan kan irra jiru suni hubannoon an qabu, hubannoon faayinaansiidhaaf qabu, hubannoon barumsaaf qabu, hubannoon jireenyaaf qabu tootaalii tokko miti. Tokko turres. Amma garuu wanta yeroo hundumaa pilaan gootu dhibbatti wanta pilaan irratti gaarii taateef hin ta'u. External factors waa baay'ee adda addaa jiru. Yaa garuu karaa kamiin madaalaadha. Karoora isa kamtu ta'ee kan ta'es jira kan hin taanes jira. Karaa soshaalii ta'uu danda'a, karaa faayinaansii ta'uu danda'a, karaa diinagdee ta'uu danda'a, karaa fiizikaalii ta'uu danda'a, karaa hafuuraa ta'uu danda'a, karaa daayimeenshinii adda addaa ta'uu danda'a. Mostly gahaa jirraadha kanan jedhu malee amma naannoo qufee yookiin immoo bira gaheeraa kanan jedhee kan itti hin boonu miti. Garuu still another million miles to go miti. Still another million miles to go. Garuu karaa isaarra hin jiratte. Exactly. Barsiisaa bal'inaa noo maal isinitti fakkaata? What do you think? Ingiliffaan you know. Okay, waggaa 10 irra jechuun 2015 akka kan faranjiitti 2008 deebina. 2016. 16. So akkan keenyaatti 2008 jechuudha. Kutaa 9 baradha. So kutaa 9 keessa teessee wanta clear ta'e biyya kana keessatti of harkaa qabaachuun baay'ee ulfaata. Sa'aat sanatti wanta teessee ofii kee wajjin wal qabdu naturally moo sooshaaliin seena. Doktari moo paayileetiin ta'a. Kanadha kan isa rakkisu. Doktara yoo ta'e akkasii yoo paayileetiin ta'e immoo dadhabee kana lamaan keessaa yaadda. Malee reyaalitiin jireenyaa manatti itti mul'atu. Garuu jira miti ijoollee mataatee wanta yaadduun jira. Wanta yaadduun jira. Wanti sun immoo adeemsuma keessa umurii keessa barnoota keessa dubbisa keessa clear sii ta'a adeema. Maal akka jaallattu maal akka dandeessu maal akka si gammachiisu okeedhaa jireenya keessa kunis jira wanti jedhu booda sii galaa dhufa. So yeroo sanatti wanta clear ta'e kutaa 9tti waan clear ta'e qabadhee yaadu. Yoo nama super talented ta'e malee barataa baadiyyaa keessa kutaa 9 deemte yoo gaafatte departmentii wayii join akka godhuuf eebbifamee akka ba'uuf miindaa akka nyaatudha kan inni tilmaamu. So saanarran ture garuu akka namaatti immoo wanta yaadduu hin qabdaa. Keessumatti akkas barataa fuuldura fiiguu gaafataa 1-2-3 gaafa baatu iji namaas iji maatis iji hawaasaas irra jira. So pressure jara jirsa baay'ee gaafa akkas barataa qaxalee ta'uun gaarummaa isa caalaa biyya kana keessatti side effect isaa caala. Maaliif boodarra deemtee lafatti namni seeguuf bakka jiraattu waliin gitu. Ani garuu ammaatu dhufee mucaan kutaa 9 sun na gaafate omaan jennu tirataama jirraa. Tabba hin dhiibna dalga naan jedhaan. Nice. Garuu maanni garaagarummaan isaa fakkeenyaaf amma obviously yaadadha garuu mucaa yeroo sana mucaa waggaa 10 dura ture sanaa fi isa amma jiru yaada bilchina yaadaa guddina yaadaa amma qabdan like inni hafe akkuma jirutti ta'e utuu yeroo sana qabaadheera ta'e yookiin immoo utuu yeroo sana kana beekeera ta'e baay'ee na fayyada ture. Dirqama waggaa 10 ta'uun qabu waggaa 5 waggaa 6 duras ta'uu danda'a. Arlii durseetuun yaada kana qabaadheera ta'e jireenya koo guyyaa guyyaatiif na fayyada ture. Waan leseniis hin jettan kophaatti keessaa fuutanii waan si yaadan jiru. Jiraachuun oolu. Maaninni ammatti dandeettii ammatti qabduun hubannaa ammatti qabduun sammuu ammatti qabduun waggaa 5 achii gadi deebitee utuu jiraattee waggaa 5 dhufu kana do you think jireenyuma sana jiraatta moo isa caalaa jiraatta seeduu gaaffii mitansa that's another concern. Garuu maaninni personally kan